isaa ergaan gara warra Galaatiyaa boqonnaa sun macaafa baay'ee xiqqoo akka ta'e boqonnaa muraasa akka inni qabu laallee turre garuu ergaan of keessaa qabu baay'ee akka ta'e yeroo darbe dubbannee jechuudha. Mee daqiiqaa tokko Waaqayyoon kadhanna. Guddaa si galateeffanna yaa Waaqayyo. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin teessoo kee irratti galanni siif haa ta'u. Gargaarsa kee, geggeessaa kee, gaarummaa kee hundumaaf si haa galatu. Amma yeroo kanaatti jireenya hunduma keenyaa nagaatti waan heddeef nagaa ta'uu keenya irraa kan ka'e siin hangafa nagaa, abbaa nagaa si galateeffachuudhaaf carraa waan arganneef bara baraan maqaan kee haa eebbifamu. Amma immoo si kadhannaa gidduu keenyatti argami, sagalee kee nu barsiisi. Sammuu keenya duwwaa miti, laphee keenyatti dubbadhu. Nu geeddari. Maqaa Gooftaa Yesuusiin ameen. Wanta yeroo darbe atuu walitti dhiyaannee jirra ta'e yaada yeroo darbee silaa wal gaggaafannee maal dubbanne yeroo darbee isa jedhurraa isin gaafadheen brainstorm sadan xinnoo ishee sammuu keenya haareffannee tuttuqanneeti gara sanatti dabarraa. Amma garuu kallattii maaliin deema. Ergaan warra Galaatiyaa Phaawulos akka barreesse baranni barreeffame immoo early 50s yookaan afurtamoota kana gara dhumaa fi shantamoota gara jalqabaa keessa akka inni barreeffame seenaan barreeffama isaatii immoo viewun garaagaraa akka jiru northern part and southern part kan jedhu Galaatiyaa gara kaabaa Galaatiyaa gara kibbaa kan jedhu backgroundiin waa'ee Galaatiyaa yeroo dubbatan provinsii Roomaa yookaan kutaa biyya Roomaa keessatti akka jiru addumaan garuu ergaan gara warra Galaatiyaa kun Galaatiyaa inni jennu Eshiyaa Maayinerii isa jennu yookaan biyya har'a Turkii jennee waamnu keessatti akka inni barreeffame ilaallee jechuudha. Background isaanii yookaan seenduubeensaa kanaan beennaa jechuudha. Ijoon dubbii nuyi irratti dubbannee gara dhumaatti dhaabne ergaan gara warra Galaatiyaa parpasiinsaa maayinni yookaan kaayyoonsaa wanta inni dubbachuu barbaadu maayinni jenne waa'ee sanaa dubbadheen dhaabadhe. Na yaadadha waan irratti dubbadhe wanti gadi bu'aanis hin jiru, wanti ol kaafnee dubbannus hin jiru, waan addaa wanti gabbuufnee dubbannus hin jiru, wanti ol kaafnee dubbannus hin jiru. Garuu we are saved by faith through grace. Miti kan nuyi fayyine amantiidhaan ayyaana Waaqayyootiin karaa maaliiti jenne? Karaa amantii jennee dhaban. Ayyaana Waaqayyootiin nothing more, nothing less. Waan biraa waan itti daballus taarikiin addaa wanti mammaannus hin jiru. Iddoo biraanne nuyi ayyaana Waaqayyootiin karaa amantii fayyine. Phaawulos wanta inni dubbachuu barbaadu ijoon dubbii addanarra jira jechuudha. Ka'umsi ergaa warra Galaatiyaadhaaf sababa kan ta'e kana nati waan tokko waan biraan hin jiru. Kutaa macaafa kam keessa hubaatan ijoon dubbii hidhaa ishee dhumaatu. Haa ta'u malee kanatti hidhatee wanta nu ilaallu wanta baay'een akka jiru ilaallee jechuudha. Sababa inni barreesseef warra Galaatiyaatiif lakkoofsa jalqabaarraa ilaaluu dandeenya. Maal jedha? Jecha barreesseef yeroo dubbatu I was astonished. Baay'een dinqifadha. Baay'een raajeffadha. Baay'een adiba. Kanaaf barreesse waan isaa waatu baay'ee isa dhibe. Maa inni wanti baay'ee isa dhibe isin warri Galaatiyaa warri kaleessa wangeela waa'ee fayyinaa ayyaana Waaqayyootiin karaa amantii akka fayyifamtan hojii Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin akka fayyifamtan warri nu isinitti dubbadhe isin warri Galaatiyaa were attracted to different gospel. Isin yoom akkas ariifattanii gara wangeela biraatti attracted taatanii wangeela addaa keessa dhaxxanii seentanii jedha kaayyoon isaanii guddaan. Maal akkas isin ariifachiisee
karaa nuyi dhugaa gaafa isinitti himneerra amantii dhugaa gaafa nuyi isinitti himneerraati jallisee maa inni amantii wangeela biraa keessa isin buuseedha. Wangeela different gospel wangeela adda ta'e jedheeti wangeelli addaallee hin jiru jedha. No different or another gospel wangeelli kan biraan illee hin jiru. Isin kan keessatti kuftan wangeela kan biraa keessa dhaqxan utuu hin taane different gospel keessatti kuftanii jedha. Wangeela kan biraa wanta ilaalamu kan biraa jira utuu hin taane waanuma adda ta'e tokko keessatti dhugaa nuyi isinitti dubbanne sanarraa kaaftanii wanta adda ta'e tokko keessatti kuftanii isin warra Galaatiyaa maaltu akkas attract isin godhe maaltu akkas isin harkise yaada keessan qalbii keessan inni akkas dafee ate kun maa inni jedhamu. Boqonnaa tokko lakkoofsa 6 argattu kan. Magaalaa boqonnaa tokko lakkoofsa hamma 5tti yeroo darbe ilaalle inni sun gara nagaa gaafachuuti. Garuu waan nama dhibu Phaawulos warra Galaatiyaatiif yeroo barreessu foormii yookaan akkaataa barreeffama yeroo sana qabu. Phaawulos waan tokkoon beekama. Phaawulos ergaa isaa yeroo barreessu inni jalqabaa Phaawulos kan ittiin beekamu ani Phaawulos kanan barreesseedha ofii isaa ibsee jalqaba. Baay'ee Phaawulos nama barate kan isa taasisu macaafota baay'ee abaluu barreesse dubbachuun nama rakkisa. Tilmaamaan ka'amu baay'een isaanii. Phaawulos garuu an Phaawulos ergaa kana kan hin barreesseedha. Lammaffaan immoo an garbichi Kiristoos kana kan hin hojjedheedha. Sadaffaan immoo namoota barreessuuf kanaaf nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u jedheeti nagaa labsuudhaanii jalqaba. Garuu warra kanaaf yeroo barreessu Phaawulos wanti adda godhu keessaa tokko nagaa isaaniitti dubbatatu hin taane annarraa jeffadha waan humti isin akkas ariifattanii dogoggoruutti galtaniif iyyuu na dhibaa jedhee. Galaatiyaa wanti adda godhu Phaawulos yeroo barreessu ariifattanii dhugaarraa kaachuu keessantu na dhibaa jedheetti dubbata. Boqonnaa tokko lakkoofsa 6 irraa ilaaluu dandeessa. He was astonished. Baay'ee dinqisiifadha jedheeti akkasitti dubbata. Isin karaa ayyaana Kiristoos isa karaa ayyaana Kiristoos isin waamerraa galagaltanii akkas ariifattanii gara wangeela kan biraatti goruu keessan nan dinqifadha. Ilaa kanaan jalqaba. Isa ayyaana Waaqayyootiin karaa Kiristoos isin waamerraa gortanii gara wangeela kan biraatti goruu keessan nan dinqifadha. Lakkoofsa 7 irratti dhaqee immoo maal jedha? Wangeelli biraanillee hin jiru garuu namoonni isin wallaalchisanii wangeela Kiristoos irraa isin galagalchani. Raawwattanii dhugaarraa baatanii toora biraa keessa galtanii jechuu isaati. Amma waan biraa keessa lixxanatu hin taane raawwattanii toora biraa keessa galtanii kanaafan dinqisiifadha. Jarjartii isaaniitu isaa dhibe. Boqonnaa tokko lakkoofsa 7 amma 9tti immoo outline lammaffaa goonee fudhanna ishee jalqabaa kana lakkoofsa 6 amma 10 keessa isa jiru 6 irra outline tokkoffaan tokko 6 amma 10 keessa tokko 6 amma 10 ishee magargar qoonnee ilaalla. Lakkoofsi 6ffaan hin dinqifata. Maa inni dinqifate? Ariifatee manami kaleessa jabaadha jedhamee kaa'ame. Ariifatee manami kaleessa waldaa taate tadee mirkaneeffamee waldaa ta'uun isaa adaraan itti kennamee deemame. Qaamumti bulchiinsa qabu, qaamumti beekamtii qabu, qaamumti wangeelli kun naa ta'e, Kiristoos naa ta'e, ayyaana Waaqayyoon fayyuun naa ta'e, amantiin naa ta'e qaamuma jedhetu yeroo qaami biraan dhufee kan biraatti dubbatu immoo iddoo isaa gadhiisee sokke. Nan dinqifadha jedhe Phaawulos kan. Lakkoofsa 1 7 amma 9tti immoo yeroo raallu maal jedha? Wangeelli kan biraan illee hin jiru jedhee isaanitti dubbata. There is no another gospel. Wangeelli kan biraan illee hin jiru jedheetu wangeela kana mirkaneessa. Sattaan immoo wangeela kana mirkaneessa. Wangeelli kan biraan illee hin jiru. Wangeela isa nu ilallamneen ala wangeelli biraan hin jiru. Wangeelli isa nu ilallamne isa dhugaa gaafa nu isinitti himnee sanaan ala wangeelli hin jiru. Isa isin amantan sanaa ala wangeelli hin jiru. Asitti immoo daftanii wangeela kan biraarra buutan jedha. Lakkoofsa 7 8 9 yoo fudhattan immoo wangeelli kan biraan immoo hin jiru. Amma isaan wangeela kan biraa lixanatu hin taane barsiisuma dogoggoraa kan biraa keessa lixan jechuudha. Sadaffa 1:10 irra immoo waan tokko ka'a. Phaawulos lakkoofsa 10 gubbaasa jiru dubbifname. Anamma namoota moo yookiis Waaqayyoon tole jechisiisuudhaafan
dubbadhare yookiis namoota gammachiisuuf nan dubbadhaare jedha. Phaawulos isa sadaffaa waa inni dubbatu he was trying not to win anybody's favor. Favor akkasii naa ooltan hin barbaadu jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Wangeelli akka itti dubbatamu. Hunda keessanitti yeroo dubbadhu favor wayii akkasin harka naa cabacabdan akkasin naa gammaddaniifan dubbadha miti jedha. An dhugaa wangeelaan isinitti dubbadha. Isheen kun kana sadan qabdi jechuudha. Ani Waaqayyoo gammachiisuufan dubbadha moo nama gammachiisuufan dubbadha? Kan adda baafachuun hojii keenya keessaa isa guddaadha. Kanaaf iyyuu warra Galaatiyaa dhaggeeffadhaa. Favor isin naa ooltan yookaan akkasin na gammachiiftaniif wanti ittiin isin sossobatan jechoonni ittiin isin sossobatan baay'een jira. Seera keessan isinitti himuu, dhagna qabaa keessan isinitti himuu, seera Yihuudootaa isin kaleessa qabdan isinitti himuu. Isaan isin sossobachuun hin danda'ama. Shururuu isiniin jechuun no Waaqayyoon hin gammachiisa moo isin gammachiisuufan dubbadha. Ijoo gurguddaan sadan jirtu ishee kana lakkoofsa 6-10 keessa immoo hubadhaa. Lakkoofsa 6 irratti atattamaan iddoo gadhiiftan nama dinqa. 7-9 iddoo yeroo gadhiiftan immoo wangeela kan biraa keessa dhaqxan miti. Wangeelli kan biraan hin jiru dogoggoruma keessa dhaqxan. 2 sadaffaan immoo egaa kana isinitti himuudhaaf immoo dhimman isin sossobadhee isin kofalchiifadhuuf hin qabu. Dhugaaman isinitti hima. Sababni isaa kaayyoon koo Waaqayyoon gammachiisee dhugaa wangeelaa dubbachuudha waan ta'eef not to win anybody's favor. Not to win your favor. Isin hin gammachiisuuf gaarummaa isin biraa argachuuf hatuun taane wangeelan isinitti hima. Mee isaan ummaa kanarra deebinee ilaallammas lakkoofsa 6. I am astonished. Nan dinqifadha. Maayin ergaa bakka biraa irratti barreessa irratti Phaawulos akkas jedha. I thank God jedha. Yeroo jalqabu baay'ee Waaqayyoon galateeffadha. Maaliif? For your life and faith. Amantii keessaniif, jireenya keessaniif Waaqayyoon galateeffadha. Warra Qorontosiin akka jedha. Warra Efesooniin akkas jedha. Warra Tesaloniqeen akkas jedha. Warra Filiphisiisiin akkas jedha. Fiilmooniin akkas jedha. Waa'ee amantii keessaniif, waa'ee jireenya kiristiyaanummaa keessaniif Waaqayyoon galateeffadha. Addanatti immoo ariifattanii karaa irraa goruu keessaniif baay'een gadda. Ergaan bara kana dhibaan ishee kana natti fakkaatti natti. Kutaa biraa ilaaluu dandeessu. Roomaa boqonnaa 1:8 ilaaluu dandeessu. Sababanni Waaqayyoon galateeffateef. Filiphisiis boqonnaa 1:3 ilaaluu dandeessu. Waa'ee jireenya keessaniif, waa'ee amantii keessaniif Waaqayyoon galateeffadhaa. Qorontoos isa duraa boqonnaa 1:4 ilaaluu dandeessu. Tesaloniqee isa duraa boqonnaa 1:2 ilaaluu dandeessu. Waa'ee jireenya keessaniif Waaqayyoon galateeffadha. Iddooma waamamtanitti haftan, dhugaa fudhattan irratti haftan, wangeela isinitti himne keessatti haftan, waldaa isin ijaarre keessatti haftan. Kanaaf waa'ee amantii keessaniif, waa'ee jireenya keessaniif Waaqayyoon galateeffadha. Ayidha warra biraan. Warra kana immoo mucaa mataatanii daftanii utaaltanii qilee biraa lixxaniidha. 6-7 akkuma sila isiniin jedhee ergaa biraa keessa akka isaan galan isaanitti dubbata. Egaa garaagarummaa isaa hubadhaa. Different and another. Wangeela adda ta'e yookaan wangeela kan biraa. Jarri kun gargar. Isaan kan isaan fudhatan not another gospel. Another gospel waan jennu yookaan wangeela kan biraa wanti jennu hin jiru. Isaan kan isaan keessatti kufan different keessatti kufan walumaa gala. Different gospel. Barsiisuma raawwatee dogoggora ta'e keessatti kufan waan adda ta'e damee masasanaa ta'e kan biraa wanta interpretationii badanii yookaan hiikaa badanii waa ol caqacaqan hin qaban raawwatanii maddoo irraa sokkan sana isaan itti dubbata. Lakkoofsa 8-9 irraati akkas jedha. Boqonnaa 1 lakkoofsa 8-9 irraa nan dubbisa. Haa ta'u iyyuu malee ani yookiis ergamaan waaqarraa tokko wangeela isa nuyi kanaan dura isinitti himneen kan gargar ba'e yoo isinitti hime abaaramaa haa ta'u. Maal jedha? Be accursed.
afaan Giriikiitiin anaateemaa. Anaateemaa jechuun Waaqayyo duratti kan abaarame haa ta'u jechuudha. Anaateema. A curse. A curse. Abaarsa. Kana jechuun maal jechuudha? Something given to God. Waaqayyotti warra kana hojjete yoo jiraate, namni dhugaa kana isin dogoggorse yoo jiraate, abaarsi isaa maal jedhee harka Waaqayyootti isaan laanneera. Eekamsa Waaqayyootti isaan laanneera. Anaateemaa haa ta'anii. Anaateema. A cursed. Condemned. Kanatti akkas isaan harka Waaqayyootti isaan laanneera jedhee isaanitti dubbata. Inni kun isa gaa abaaramaa haa ta'u jechuun harka Waaqayyootti kennuudha. Akka kontekstii yeroo sanaatti harka Waaqayyootti yookaan adaba harka Waaqayyootti kennuudha jechuudha. Lakkoofsa boqonnaa tokko lakkoofsa 10 irratti immoo akkuma sila isinitti hime Phaawulos ani isin gammachiisuudhaaf hin dubbadhu. Ammayyuu namooti maal gochuu barbaadan? Still pleasing men. Namooti ammayyuu namoota gammachiisuudhaaf yaalii godhan isin keessa jiruudha. Maal yaadata? Kanaan dura warra authority yookaan Roomaan keessatti warra aboo qaban Phaawulos kan inni hojjechaa fi ture warra Roomaa keessaa addumaan immoo Jewish religious leaders warra amantii warra Yihuudootaa geggeessan keessatti Phaawulos kan inni ittiin beekamu waraqaa kennuu fi deemee kiristaanota hariyachuu, waldaa kiristaanaa hariyachuu, isaan biratti immoo beekamtii argachuu, jajamu Phaawulos keenya jedhu turan baay'ee. Amma sana nannaabeedha Phaawulos. Amma isan duraan namoota gammachiisaa ture yookaan immoo warra aangoo qaban warra amantii warra Yihuudootaa keessa jiran gammachiisuudhaaf isan hojjechaa ture nannaabee anamma Waaqayyoon gammachiisuudhaaf wangeela dhugaa isinitti dubbadha. Amma Waaqayyoon gammachiisuuf wangeela dhugaan isinitti dubbadha. Hojii ergamootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 1 irraati amma 3tti yoo ilaaltan hojii ergamootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 1 haga 3tti akkasumas boqonnaa 9 lakkoofsa 1 fi 2 irraa yoo ilaaltan Phaawulos namoota gammachiisuudhaaf waan hundumaa hojjechaa akka inni ture ilaalta. Amma sun hin ga'e nama gammachiisuudhaaf. Amma dhugaa wangeelaan jiraadha. Mee interpretationiin kanaa maa inni? Jechoota kan amma immoo interpret goonee hiikaa isaanii ilaalla. Xalayaasaa kana nagaa gabaabaadhaan qaabatee gara komeetti erga darbe booddee amantii isaaniif jireenya isaaniif immoo iddoo kan biraatti erga namoota galateeffate booddee addanatti garuu dogoggora isaanii akka inni dubbatu ilaalla Galaatiyaa keessatti. Kanarraa waa barra. Dhugaa sagalee Waaqayyoo kanaan kan mormu Phaawulos akka jedhutti dhugaa nuyi barsiifnu kanarraa kan mormu inni maal hojjeta? Distorting the truth. Distortible. Dhugaa balleessa. Dhugaa mancaasa. Dhugaa maali? Dhugaa wangeelaa kanarraa adda ta'e namni dubbatu hojiin isaa maa inni jedha? Phaawulos yeroo isaan ijin akka waliin galle yeroo dubbatu wanta nuyi dubbanne kanarraa kan biraa kan dubbatu hojiin isaa maa inni? He or she is distorting the truth. Dhugaa balleessaa, dhugaa faalaa jiru. Or kan biraanoo dhugaa guutuu dubbachaa hin jirani. Not telling the whole truth. Yookaan immoo not telling the whole truth. Dhugaa guutuu dubbachaa turan. Gar tokko dhugaa yoo isinitti dubbatan, gar biraa immoo soba isinitti dubbachaa jiru jedha Phaawulos. Kanaafiti fuudhanii waan biraa keessa isin gashaneedha. Interpretation isaa kan of keessaa qabachuun yookaan dhugaama walii gala balleessuudhaaf isin bira dhufanii jiru. Or dhugaa guutuu isinitti mudhiisanii dhugaa gar tokko isinitti fidanii dhugaa gar tokko isinitti fidan sana keessa summii kaa'anii dhugaa walakka soba isin nyaachisuu barbaadaa jiruudha. Different another. Isheen jedhu sun sana ibsuudhaaf dubbata. Different another. Maa inni kaayyoon jara kana? Meeqa shaan ishee kana naa hubadhaa. Their first duty was maal hojiin isaanii duutiin isaanii inni jalqabaa ture warri Phaawulos booddee dhufan sun aimiin isaanii yookaan kaayyoon isaanii wangeela dhugaa sana yeroo distort gochuudhaaf dhufan their aim was
maal gochuudhaafi kiristaanota to change or to convert Christians to a particular form of Christianity. To a particular form of Christianity. Ila hubadha. Ormoota gara waldaa fiduu otoo hin taane kaayyoon isaanii ormoota gara wangeelaa fiduu otoo hin taane hojiin isaanii maal ture? To convert other Christians to a particular form of Christianity. Barcuma kanarraa barcuma sanatti dabarsuudha kaayyoon isaanii. Hin ta'uudha. Inni Phaawulos waliin maqaa isaanii keessa lixee isaaniitti dubbatu different gospel, another gospel. Inni jedhu kuni waa waliin makaniiti different isin fakkaata. Phaawulos garuu tootaalii kan inni jaaji godhee lafa kaa'ee jarri kun kan isaan baatanii deeman completely different. Sabab isaa wanta nuyi sira jennu boqonnaa tokko lakkoofsa 6 isa jiru nuyi ayyaana waaqayyootiin karaa amantii fayyifamneerra jechi jedhu sana fuudhaniiti waan biraatti keessaa jiru. Lammaffaa hojiin isaanii inni kan biraan not to convert unbelievers, the Gentiles ormoota Gentiles, unbelievers. Kaayyoon isaanii isaan sana convert gochuu utuu hin taane yookaan geeddaruu utuu hin taane not to convert unbelievers to Christian faith, amantii kiristaanaatti isaanii fiduu utuu hin taane but to convert the Christians to another form of or to another view of Christianity. View kan waldaan gaafa Phaawulos faa wangeelatti lallaban fuudhaniiti gurmuun ta'e dhufanii view ofii isaanii namootatti dubbachuu barbaadan. Then Paul said, anathema. Jarri kun adaba harka Waaqayyoon haa adabaman. Asumarra jira jechuudha keenya gina. Inni sadaffaan hubadhaa ammas maal gochuu barbaadaa jiru? To their point of view ofii isaaniitti jijjiiruudha. Inni kan biraan immoo to their way of life. Akkaataa jireenya ofii isaaniitti geeddaruu barbaadu ammas jara kana. Muudii ofii isaaniitti gashuu barbaadu. Amma wanta isinitti dubbadhu kun lallaba taraa miti. Deep theological understanding of New Testament wanta inni dhugaa theology gadi fagoo New Testamentiin dubbatuun isinitti dubbachuudhaaf kana isinitti maal gochuu barbaadu? Namoota haaraa gara amantii Kiristoositti amanuu ayyaana Waaqayyootti fiduu otoo hin taane kaayyoon isaanii waan lama to their view isaanii ilaalcha isaanii keessa namoota akka isaaniif dhaqanidha. Kan biraan immoo to their way of life. Jireenya akkaataa jireenya ofii isaanii akka isaan fudhataniif muudii isaaniitti namoota kana harkisuudhaaf warra hojjetanidha jechuudha. Inni kun still great confusion in the church. Waldaa keessatti wanti kun ammayyuu confusionii guddaa ta'eeti jira har'as waldaa keessa. Great confusion. Still wanti yeroo sana dubbatame ammarraatti waldaa keessa jira. Maayin rakkoonsaa maalirraa ka'ee dhufaa jechuu dandeessu. Rakkoonsaa namoonni amanannaa isaanii Kiristoos irra kaa'atan amantii isaanii sana clearly in words jechaan afaaniin dubbatanii dhugaa amanannaa koo Kiristoos irra kaa'adheera isa jedhu sana dhugaa sana bakkee baasanii ibsuudhaaf defend gochuudhaaf dhabuu isaanii achirraa argitu. Ilaa warri Galaatiyaa fudhataniiru. Dhugaa fudhatan sana garuu defend gochuu hin dandeenye. Kiristaanitii keessatti inni jalqaba fudhachuu duwwaa utuu hin taane wanta fudhanne truth isa fudhanne sana maal gochuutu barbaachisaadha? To defend the truth. Defend. Ittisuu danda'uudha. Dhaabachuu danda'uudha. Amantiin amaneera jedhu sana ittisuu danda'uudha. Dubbadhee ibsuu danda'uudha. Warri Galaatiyaa rakkoon isaanii waan fudhatan sana warra dhufanii isaanitti dubbatan sanatti ibsuu dadhabaniiti inni ati jette sirriidha jedhan. Maal atta mariifattanii makana keessatti lafa dhooftanii jedhe Phaawulos immoo. Confusion yeroo ammaa jiru. Wanta wal xaxaa yeroo ammaa biyya lafaa keessatti kiristaanitii walumaa gala amantii kiristaanaa keessatti iddoo baay'eetti mul'achaa jiru.
isa kana jechuudha. Mind clearly wordiidhaan yookaan jechaan amantii isaanii sana ibsuu dadhabuutu jira. Amma namooti hin amanu malee gara duuka buutummaatti yookaan gara wangeela kana dubbachuutti, gara wangeela kana dhugaa ba'uutti, gara wangeela kana defend godhanii dhaabatanii dhugaadhaaf falmuu danda'utti hin dhufan. In the first century Christianity namoonni baay'een jaarraa jalqabaa keessatti kan isaan aarsaa guddaa baasanii seenaan isaanii amma irratti lallabamu amantii isaanii fudhatan sana dhaabatanii defend gochuu danda'u isaaniitiin say Domitian is Lord. Domitian mootiin Roomaa gooftaadha jedhe. No, Jesus is Lord. Jesus Christos gooftaadha. Hamma dhumaatti akka jedhanii warra lubbuu isaanii kennanidha. Kanaafiti defend gochuu danda'ani. Galaatiyaa keessatti immoo rakkoon dhufe maa inni sana dubbachuu dadhabuu isaaniiti. Namoonni akkasii maal ta'u? Har'asa ta'u bara sana can be very disturbed. Baay'ee disturbed ta'u, baay'ee jeeqamu yeroo waan tokko itti dhufachuudha. Baay'ee jeeqamu dhaabatanii amma waan tokko karaarraan isin qaachisuu yoon barbaade dhaabattanii qoma dhiibdanii zanaa jettanii amantii keessan jecha qulqulluudhaan natti ibsitanii naa jinaa sa'uu danda'u qooda dandeessaniti inni abaluu jedhe sirriidhaa seeluu kaayyoon warra Galaatiyaa sana ture jechuudha. Kanaaf yeroo isaan dhufanii itti dubbatan somebody tells them another truth dhugaa kan biraa dhufee itti dubbate inni dhugaa fana geenyee dhugaan Phaawulos faa gaafa himanii sobaa kanaaf iyyuu inni ati jette dhugaadhaa seelutti dhufan jechuudha. Egaa namni hin dogoggora kumaata. Qorontoos irraa boqonnaa 13 lakkoofsa 9 darbee lakkoofsa 12 yoo ilaaltan waa tokko achirraa arguu dandeessu. Bara Phaawulos faa keessa namoota attamitti ture bara Galaatiyaatti inni dubbate gabaabaatti isinii dubbadheen gara xumuraatti dhufa. Namoota attamitti ture they alone isaan duwwaan they alone had a whole truth. Dhugaan hundumtuu nurka jira qaama jedhamtu ture. Dhugaan hundumtuu nurka jira. Hubadha. Qaama akkasiitu dhufe warra Galaatiyaatti. Dhugaan hundumtuu nurka jira. Inni Phaawulos jedhe maa inni soba. Inni Aphiloos jedhe maa inni soba. Inni Phexros faa dubbatan maa inni soba. Inni seenaa Kiristoos jedhan maa inni soba. Kanaaf iyyuu maal goonu dhugaan hundumtuu nurka jira. Namoota jedhantu ka'e. They alone had the whole truth. Dhugaan hundumtuu nurka jira. Namoota jedhantu dhufe. Namoonni akkasii hubadha. Namoonni akkasii namoota maqaa kiristaanummaatiin those who persuade the Christians warra kiristaanota ari'atan kiristaanota warra akkasii. Kiristaanota ari'atan. Biyya lafaa mitiim, Roomaa mitiim, seexana mitiim, waan biraa mitiim. Dhugaan hundumtuu nurka jira jechuudhaan kiristaanota ari'atu. Interpreteeshiniin kutaa nuyi ilaallu Galaatiyaa keessatti mul'atee isa kana kiristaanota kan biraa ari'achuudhaaf gara waldaa Galaatiyaa dhaqaniidha jechuudha jarri sun. Kanaaf iyyuu Phaawulos akkas jedhe warra Galaatiyaati. Karaarraa badaa jirtu.